harkafuna dawo total dege fetota kenya comedia kesen qanqe show turban turban intora satellite gedabil summa facebook youtube in kanesim bregesu saganta gingilchati saganta kenya guyara gingilcha marsashan temi sadi saganta guyara qabate kanesin ifdiate kujirnal tichkun qatalen kesen haptamu lemuti kanen saganta kenya farata tan yojiratten youtube channel iken subscribe kochun nucina dabadda sininje nakasumus video linken yo sinitolan yo warra baratten hiriyota kesen rabzu ndegatna sininje haget umro saganta kenya tno walintran afira kenya yero hundumat saganta kenya akuma beka mu sponsor gochu kan nucina dabata jiran gobana and associate wo got kul sadeti olive ozi abkat ma amanam mafi kulkulnal ojechun mamlot isabratti bekam tv jalatan maguda kan gonfati gobna and associate wajra dami magala charlotte north carolina tbenachu isagamachu gudan snif ipsa imma bala tiyara imma bala konkolata imma mati imma immigrationi akasumas imma yakka yoqabatam yaddo tokko lenu kunnamuden desu lekops bilble kenya tokko sadet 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 gobana 5 yokan tokko sadet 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 afur jatami lama sudomi ja demishan ratio bilbilter no argachu dendesu odefanno dabalata full website kenya www.gobana-law.com ratti nukunna mudendesu gobana and associates hawazni kenya biya america state of the magala feten kesejiratna bukato barbadde wanto konni patna mutanno wogga kudo saddet ol kanqabu gobana and associate imma balat yara bal akonkolata imma mati imma immigration yakka kami fiyu balbal banana lakops bilbila gobana and associate tokko sadde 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 gobana 5 yokis tokko sadde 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 afurja alama sudomi jadi demission ode fanno dabletatif website in www.gobana-law.com dabo totam dagge fettota kenya gingilchan kenya marsashan temi sedefangu yarra qabatte kanesini diade abban cerra abban darabe arraga kan gingil famu daftaw cerra harras kanergete shantemi sedefa loto maxika luqifate abban cerra abban darabe yero to kofaza nimiti yero lemasmiti yero sadismiti yero ba yegingilchine isan haso undedeban nutisan gingilchun nim isan haso nufan nutisan gingilchun num no aga arra abban cerra abban darabe kumsin kanan durabeten uf woneke sar casuf kandemnu mumiche ministere ethiopia dr abiy ahmed giddu kana mu makan sali dr zinabu jeda majira dr nagajurtu akam jurtu namota baye tumuna machajel erga gafu doctor abijin bokaro su yelka bani reference ke margena anjiran baguman canada jira de malesla tuni to pejira de wonte chidu gafa kata garu boka san bardari rofsa malesa si canada ra rofsun yelkamne ega yero baye waye mu miche ministere ethiopia worra angurra jiran kanran waye sani hasa namoni to kotok komanna anjiru gorsa worra bada matina anjiru gorsa worra bilciginati nanje ani worra biye bulchajiru worra gadi beedum akarge of kesa dangalasa jiru ngingilchajira male isakanatu bilciginara isakanatu kafaora isakanatu abaora isakanatu woboda isakanatu jinnida isakanatu maloda jiru emi takade ngingilchajiru worra biye geggesa jiru worra qabsura jiru garo media tigedufani hasa ankana wansan hasa ankana kesan gingilcha ega yeroba ye waye mumiche ministere ethiopia nanasa sababinsa mumichi ministere ethiopia parlama cases dakan bakadda das dakan wanti san hasan yeruba yewalda animo ga dogogoro san irajiran kana akuma warakani birada badde surra walinke mumiche kenya abichu kenya sinu cesi salilil jechu otontane dogogoro san jiran kana ila ati igakiya ila ati lamikiya ya doctor abiy karan irade majirtan sirrimiti iga kulqullutu harka kesa inti badajira ila kun sirrimiti debin ummata oromo debiu qaba hidamtoni oromo hikamu qabu jede ittimu sanatu isane fira worra sane yero qaban kana walidnabate shab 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 gode wo shabaro kutubiti engedde sagarrer
Ogganoota TPLF yeroo isaan aangoorra jiran warri waliin maraachaa turanii gaafa isaan mana hidhaatti guuramanii inni kaan bakkee keessatti ajjeefamu gola golatti galee arrabsutti ka'e jechuudha. Boris carraa akkasiitu isin mudataa. Firri keessan har'a aana. Firri keessan har'a isa dadhabbiinsa keessan taa'ee isinitti himaa jirudha. Firri keessan har'a isa isinii wajjin dhaabbatee surraa ka'u miti. Firri keessan har'a isa isinii wajjin dhaabbatee nyaatu miti. Kanaafi Dr. Abiy warri aangoorra jirtan hundi keessan kana akka sirriitti hubadha. Yeroon as dhufee waa'ee keessan haasa'u jibbiinsa keessan qabaadhee otoo hin taane akkasiin sirrooftan hin barbaada. Dirqama addi bilisummaa Oromoo biyya geggeessuu qaba. Dirqama addi kaafaa'uun biyya geggeessuu qaba. Dirqama abaluun biyya geggeessuu qaba waan jedhu of keessaa hin qabu'an. Garuu gaaffin uummata Oromoo karaa kamiyyuu ta'e deebi'uu qaba waan jedhuun kaayyoo qaba jechuudha. Oromoo taatanii harka keessan keessatti dhiigi qulqulluu baduun qabu waan jedhuufan isinitti himaa jira. Oromoo taatanii nama hidhuu hin qabdan aadaa Oromoo keessa hin jiru. Ani ilma abbaa gadaa ofiin jechaa ilma abbaa gadaa kan biraammoo mana hidhaa keessatti ugguruun dhaabbachuu qaba jedheen isinitti himaa jira jechuudha. Kanatu fura keessan taa'a jechuudha. Fagoo teenyee gaafa isinitti dubbannu, fagoo teenyee gaafa isinitti haasofnu, gaafa waa'ee keessan gingilchinu, gaafa waa'ee keessan irraa dubbannu jibbiinsa of keessatti jibbiinsa nu keessatti guddate isinirraa qabaannee miti. Karaa isin irra jirtantu sirrii miti. Karaa isin irra deemaa jirtantu sirrii miti. Dhiiga qulqulluutu harka keessa itti badaa jira jennee kan isinitti haasofnuuf jaalalaaf kabajaa keessan waan qabnuudhaaf. Jawaar Mohaammed har'a isin mana hidhaa keessatti galchitanii itti qolloftanii keessan kun kanaan dura baay'ee isin taasisee jira. Afaan Oromoon, afaan Amaariffaan wanti inni isiniin hin jedhin hin jiru. Osoo gurbaa kana dhaggeeffattee hin taatanii sila har'a bakka amma jirtan kanan geessan jechuudha. Inni waan dhugaa isinitti himeef, inni garuu waan dantaa xixiqqoo isinirraa argatee isinii wajjin harka walitti rukutuu dideetu dhugaa sana isinitti himee. Maaliif akkasiin sirrooftan barbaada? Akkasiin hayyallaallinne barbaada? Akka maqaan keessan hin banne barbaada? Maaliif gaafate arrabsamtu anatu arrabsama? Gaafate xiqqaattu anatu xiqqaata? Because you are Oromo, I am Oromo. Maqaa waliin qabna jechuudha. Dhiiga tokko waliin qabna jechuudha. Hoogganaa Oromoo tokkotu biyya geggeessaa ture isa harkatti akkas ta'e biyyi gaafa jedhamu waliinan dhaamaa jechuudha. Kanaaf isinitti himaa ture. Mee Jawaar Mohaammed wooma xixiqqoo xixiqqoon isiniin jechaa ture keessaa waan xixiqqoo mee dhaggeeffadha. Ahun yoo isti poolitikaa shukuchaa hunim ahun bamiyedibbat hunat ka'eedha. Kaffatanyaaw xalaatuu mi'a noo yaala maqqafuu miidiyaanna yeesabaa himatu dirajee ho'i naachu. Dhaggeeffadha. Itoophiyaa ahun baallachibbat huneetaa kagiraa kaqqeen kafiit kawaalaa. መገመት በሚያዳግት ሁኔታ ትልቁም ትንሹም በከፍተኛ ደረጃ ተረባርቦ የተነሳባት ጊዜ ላይ እንገኛለን። የዓለም ሚዲያ በአንድ ድምጽ ቢጮህ እኛ ኢትዮጵያውያን እይታችንን ከኢትዮጵያ ብልጽግና ላይ አናነሳም። ኦሶ ጋፈ ጆሃር መሐመድ ከነስኒን ጀደ ሙሚቼ ሚኒስቴር ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ yaa warra bilchiginnaa osoo gaafa sana dhaggeeffattanii osoo gaafa sana kashalabbee irratti qaxartanii arrabsiisuu dhiistanii waan inni isiniin jedhe dhaggeeffattanii furattanii tutaatanii har'a silaa waan har'a irra jirtan kan irra hin geessane jechuudha. Har'a addunyaa guutuu miidiyaan addunyaa isin irratti bobba'e kun isin irratti hin bobba'u ture jechuudha. Maaliif gurra Oromoo ittiin dhaga'uun qabdan isin tuffii Oromoo irraa qabdu jechuudha. Aktiivistoota Oromoo irraa tuffii qabdu jechuudha. Dhaaba Oromoo irraa tuffii qabdu jechuudha. Hin dhageessan, lammii keessa hin dhageessan, dhiiga keessa hin dhageeffatan, of tuffattu, qaama keessan gartokkee jibbitu, qaama keessan gartokkee irraa waa dhaga'uun barbaadan Jawaar Mohaammed tarii dargaggeessa jettanii tuffattan. Mana hidhaa galtee jechuudha. Waan inni isin gorsaa ture kana sila har'allee har'aa kana. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy konkolaataa isaa kaafatee mana hidhaa qilinxoo dhaqee dhiifama gaafatee gallakkisuu qabu ture. Dhiifama naa godhe yaa Jawaar, si dhaga'uu dhiisuu kootu kanaan naga'e yaa Jawaar jedhee yeroo nuti taasisuu qaba ture. Akka bishaataa, akka nama biyya geggeessu tokkootti jechuudha. Akka hubataa nama tokkootti jechuudha. Bikoos itti maa ture kaa? Waan baay'ee itti haasa'aa ture, waan baay'ee itti dubbataa ture. Isanni dhugaa siinti meef garuu Jawaariif deebiinsaa galata otoo hin taane mana hidhaa ta'e jechuudha. Har'a kanaaf waa'ee keessan teenye gaafa isinitti himnu jibbiinsa keessan qabaannee miti. Ammatu na arge nama meeqatu adda koo keessa na dha'u barbaada. Maaliif nama dhugaa isinitti himuun barbaaddan, nama haqa isinitti himuun barbaaddan, nama callisee harka walitti isinii rukutu barbaadu, nama isin hammatee surraa isinii wajjin ka'u barbaadu, nama profaayil piikcharii irra isin kaawwatee dhuma ililchaa oolu barbaadu. Kana kaayyoon keessan silaa firri keessan kan ta'u isa dhugaa isinitti himuudha. Mee Jawaar haasa'e.
ትንንሽ እንካሰላንቲያዎች ወደ ግጭት ሊያስገቡ ይችላሉ። ያ ግጭት ሲመጣ አገር ውስጥ ዋጋ ያስከፍለናል እሱንም እንደማሪ ከፍተኛ ዋጋ ያስከፍለዋል። ለዛ ነው he need to be a consensus leader ግለሰባዊ ሩጫ አያዋጣው። ያገሪቷ ሊቃን በተለይ አሁን በአካባቢው ሰላም አመጣ በአገር ቤት ውስጥ ግን ሲቪል ዋርን ቀሰቀሰ የሚለው ታይትል ኒውዮርክ ታይምስ ላይ ሲተዚህ ጻፍ ይታየኛል። እኔ ዶክተር አብይ ነማከጁ ወርማ መድስ ይተመጅራ ነማከጁ ወርማ መድ ከፈልቲ ተኩባለ እስን ጎርሰጅራ ረኮን ኩን እንዱማን አከ ይሰረገው ንበክ ገሩ ኦበሌሰኮ ሰልፒነራ ሐምብሱን ቀበጀዴ ከረንዱማ ሲተማትረ ይቾለ ጉራ እስቲን ነገውን ቀባነስኝ ከበጃን እስን ጁዋሪፍ ላተን ዋን ታየን ደንዳ ነማከ አንጋሳፋ ቢየ ካናዳ ኬሳ ስፖንሰር ጎዴ ታአኒ ፉል ስፖንሰር ጎራኒ ኢንተርኔት ከነኒ ፍጥቄ ሳቶራኔቹር ሃዩ አከስ እስን ጎርሳቶራቹር ሃዩ አከስ ለኪ ዋን አመዴ ማጆሩኩኒ ቢየቲ ከነስ ሙሚቸ ሚኒስቴራሲ ወአርሳ ገዴ ከፈልቲሳ ዳበቹ ቀበጀዴ ሲትማጥሩ ኦሶየ ሙሳ ነገ ፈተን ረዳንጀርተን ኦሶየ ሙሳ ነገ ፈተኒ ሐራመቃን ኬሰን አዱኛ ረቲምባዱ ኦሶየ ሮሳ ነገ ጌሰካን ነገ ፈተኒ ሐራ አሲንጀርተን ጀዋር መሐመድ የሙሳ ሙት መሰራ ሙቱማ ኬሰደቄ ሙሚቸ ሚኒስቴራ ጂንሱራ ማሎ ሰገንታ ኢርባታ ሳንረቲ ኢርማቹ ወላለምቲ ኦቡሌ ሶኦሮሞ ተኮቲ እሲንጎርሳቱሬ አከ ኦቡሌ ሶኦሮሞ ተኮቲ እሲንትማቱሬ ገሩ ህንቱፈተን ዋንጁዋር እንዱበቲን እንጅሩ ዋንጁዋር እሲንንጎርሲን እንጅሩ ዋንጁዋር እሲንትሂን ምን እንጅሩ ሐራ ሚዲያን አዱኛን መቃ ኬሰን እንደማጅረ ሐራ ሚዲያን አዱኛ ዋይ ኬሰና አሳጅረ ገረጀብነ ኬሰን ዱበቻጅረ ማሊፍቴ እኩንዱማን ማሊፍ ሲንረትቴ ጣበተኒ ኦፍጢን ጠልተኒ ቤቱ ጣበተኒ ኦፊላልተኒ ቤቱ ጣበተኒ ማለም በልሌሰ ኦፊንጀተኒ ቤቱ አነቱ ሲት መጋር ኦሮሞን ጅሬኝ ሳጉቱ ቀብሶ እቲ ቀብሳአቱረ ሀዮን ኬኛ ዲገት ደንገላሳቱረን ቄሮፍ ቀሬን ኦሮሞ እቲ ደደባቱረ ፉዴ እስንት ከነ ኦሮሞ ገንተን ቀብሶ ኦሮሞ ኑጬስዛ ጀሬ ሲት ከነ ኢልማ ሳመነ ሂዳጉት ጉሩ ጀል ቀብደን ቀብሶ ኦሮሞን ጋፊ እቲ ኑዴብሳ ስሪንጀሬ ጋፊ ኦሮሞ እቲ ቆስተን ሀዮቶ ኦሮሞ ማነ ሂዳት ኡጉርተን ቀብሳውት ኦሮሞ ማነ ሂዳት ኡጉርተን ቄ ኦሮሞ ቄ ገዳጎተን ቄ ቶኮ ሞቃዲሾ ጎቱ ቄ ብራሞ መጋላ ኒውዮርክ ጎነጀተኒ ኦሮሞ እቲ ቆሱ ጀል ቀብደን ፈዲን ኦሮሞ ካነቱሬ ካዮን ኦሮሞ ካነቱሬ ጋፊን ኦሮሞ ካነቱሬ መጋላ ብራበሬቸኒ መጋላ ብራሞ ሞቃዲሾ ጎቹ ቱሬ ኢሰካንን ኦልካሳኒ ኢሰካን ማን ሄዳት ጉሩቱሬ ኢሰካንን ሞከሸለበት ትርገኒ እጅ ሲሱቱሬ ኢልማን ኦሮሞ ወሎ ካራት አዱ ዳንቀልሲ ሲሱቱሬ ሐረኡቱ ሲንጅርተኒ ዲም ቄ ኦሮሞ ከይሰቲ ገዲ ሐልከኒ ጉያ ካንዴ ማጅሩ መቃን ኦሮሞ ቢየቲ ከይሰቲ በዳ ካንጅሩ ቀብሶ ኦሮሞ ወጋሜ ቀጉቱ ዲገት ዳንገላሴ ዋን ጉያ ተኮት ደደብደኒም በን ዋን ጉያ ተኮት ቤሎፍተኒም በን ፉዴ እስንትከን ኢርገምቱማ ከይሳካን ሲምባስ ሂሪያ ከሰን ገንተን ኡመተ ኦሮሞ ገንተን ሂሪያ ከለሰ ስኒ ወጅን ቀብሳቱሬ ገንተን ከነቱ ሐራ ሐሳ ከሰ ደልገ ጎዳጅራ ከነቱ ሐራ ሐሳ እስንጀላ ወልዳጅራ ኡመተ ኦሮሞ ኡመተ በልዳ ገንተን ቀብሶ ብልሱማ ኦሮሞ ገንተን ሃዮተ ኦሮሞ ገንተን ኢሰካማኔ ዳቱ ጉርተኒ ሂሪዮተ ከለሰ ወሊን ቀብሳቱርተን ገንተን ከነከቦለማ መገርሳፋ ከነከ ዶክተር ምልኬ ጻፋ ከነከ አድ ጠይባፋ ሂንገንተን ኡመተ ኦሮሞ ገንተን ሰቦ ኦሮሞ ገንተን ከናፍዋን ኡንዱማን እስንት ቦባ አጅድ የሮ ከለሰ ጀዋር ዱጓ ከነታይ ሲት ማጥሩ ቢያ አላ ከረከሳ ኦቶ ሂነፊን ከሸለበ እት ቦባስተኒ አረብሲሱ ጫላሞ ሂዲረት እት ቦባሳ ቱርተንጀቹር ቄሶትኒ ኦቶ ሂነፊን ጀቹር ቢያ አላ ከነከሳ መጋላ ጀዋር እት ደቁ ሁንዱማቲ ጀዋር እት ሂዲረባ አቱረን ማሊፍ ጎዳቱረን ጀዋር ዋን ዱጓስን እት ማቱሬ ዳፎ ዶክተር አብይ ዋን ጀዋር ዱጓጀርቱ እት ዱበቻቱሬ እኙማ ሳዶክሱ ዋርን ደንዴኝ ኦሮሞ ቁልቁሉን እኙማ ሳዶክሱ እንደንደው ኦፉካምሱ እንደንደው የሮኒ ጓን ከነሲት ማጡረ እስምብያ አላ ከነከሳ ሜቀት ረመደኒ ህሪራቲ ባስተኒ ህሪራ ከናን ጀዋሪን አረፍሲሳ ትርተነችው ሐረገሩ አቼ ደብዬ
ورسين كاليس جوارتي بوباستني جوارتي هيريرا كاني با امو غوتشاتورتن استيتا اداداني والغيد افاتوري كانا كيدا دومو حرمو ازيرت ري رباتور ايجو فريكيسن اسمو كاليس اسينك ايك اتور ايجو فريكيسن اسمو كاليس يرو حلغان اسيني فشوبيساتورن لكي كاساس ريفن جورتو اسينين جيتشاتور ايرايجو حرمو مالجيتشا جيروسال በ15ኛው ክፍለ ዘመን ለእስልምና ነጻነት የተነሳ ኢብራሂም መሐመድ ቡድን ኢትዮጵያን ካዳከመ በኋላ ከቦረና የተነሱት ጋሎች በኢትዮጵያ ምድር ወለጋን፣ አሩሲን፣ ሲዳሞን፣ ሸዋን፣ ወሎን በመውረር የፈጸሙት ልቂት የፈጸሙት ሰለባ ታሪክና ትውልድ አይዘነጋው። ኪሊ Amara Fathers! Abiy is a criminal! Abiy is a criminal! Abiy is a criminal! Abiy is a criminal! Abiy is a genocider! Abiy is a genocider! He must face! He must face! Justice! Justice! At the ICC! At the ICC! Abiy is a criminal! What is the minister of Ethiopia, Dr. Abiy Ragore? Biya ala kana kesa jawar tihrira baatre. ورقليس جوارين الشباري جيتشاتوري ورقليس جوارين اي سي سي جيتشاتوري حرغا اتشي اس دي بي ان جيتشورا دكتور ابيجيت كليس دكتور ابيجيت حركرو كوتاتورن يروسان كليس اسنين غوتا غوراني ابوليس كيسن دينا غوراني هيرا رتيباتورن سنه وانت كونجن حرغرو اكسبات ولين نرتبوب باجر ويتشورا اسان كايون ساني مولن ساني يروندما اولان توما سابا سانيتي اولان توما افان سانيتي olantumma adasanit olantumma amanti sanit male walqitumma sababar badanin bekan kalesagaru jawarin tiqe saturan kalesagaru jawarin arab saturan sababi doctor abijitif haramu sababi doctor abijitif oromo walumagala qabani arab sajiro yechura kanaf jawar debi malqaba inda lelochu be map sakran aidellem inda lelochu be ushat etiopiyawinet lemachaffar aidellem yezichin hager andinet mastabek ለኛ እንደ ኦሮሞ አስፈላጊና ወሳኝ ነው ኢሳንገሩ አከጀዋር በየዲጉታዘው ኢሳንገሩ አከጀዋር ኢትዮጵያ ዲጉታዘው ኢሳንገሩ አከጀዋር ኢትዮጵያ ፈጫዙታዘው መቃ ኢሳ ሀደሰችሁ ሰበቢም ተሳ ጀዋር መሐመድ ዋን ተፈጨው ሰበቢን ሳ መቃሳቲ ሐሰው ደደበምት ሐሳ ኢሳኒ ገተኤምት በሩምሳ ኢሳኒ ገተኤምት ሰበቢን ሳ ኦሮሞ ዋን ተፈጨው tokko tokkoon addaan si baasanii gaafa hiriira nagaa sirratti ba'an callistee ilaalta amma walitti dhukkee sirraa kaasu yeroo tokko tokkoon si arrabsan yeroo tokko tokkoon sirratti bobba'ani callistee ilaalta amma garuu dhukkee waliin irraa si kaasu jechuudha oromoon lubbuusaa dabarsee biyyattii faca'een sarraa kan ooshe kan oromo lubbuusa arsaa godhe biyyattii diigamtu kana kana ooshe kanatu harra galanni oromo deebi'ee arrabate jechuudha harra galanni qeerroo hidhaate jechuudha harra galanni jawaar maammadi mana hidhaate jechuudha batacabbaaj manaasaayye oromo batacabbaaj qeerroo manaasaayye batacabbaaj hagar afarrasa weys agar adana hagar wada adaga wasadat weys ka adaga kalakkalat emilawun I think tarik adalam yawaran yallo ye 3 tor 4 tor 5 tor gize no we saved ko ethiopia ndo ma no ko amas miya masagil laman tafa afaf la yederasech betentuno litota yederasech nager be strategy be memmarat ichi nager atfeten entafallan yilu be neberutin balasultanat shimirmidachawn awten ers bers abaltanachaw yelawt hailna progressive hail sultan indiz adergan ichi nager kemebetaten ya waln balawletenyoch nat በተለይ ኢትዮጵያን አንድነት የሚወደው ኃይል ጉንበስ ብሎ ሊያመሰግን ይገባል እንጂ ሊያፈጣ ይገባውም እነተ ይደምለ አራት አመት ያን የመሰለ የጦፈ ትግልስና ካይድ አንድ ቀን ሌላ ብሄር በእኛ አካባቢ ተነክቶ አያውቅም ቢየቲ ዲገሙፍ ካተ ዲገም ሰራ ካንኦልሽ ኢገ ኢልማን ሳቲ አርሳ ሜቀ እትከፈለ ቢየ ካና ካና ሲንገ ወረብየቲ ዲጉፍ ካአኒ ቢየቲ ከሳ ሀጣይ ከምባሴ ሐረ ኦሮሞን ገለኒ ሳማል harrak absawoti ke nyagalata isanif malu argatani harrak eron ke nyagalata seeda malu argatte bakka adda addati igil man oromo dangala ajir il man oromo yero amma kana jabana oromon biyege geesa jira jedamu kana keesa oromon qalama ajiru
galanni oromo kana teechur galanni oromo ajjeecha teechur galanni oromo salpina teechur harra worri maqa oromo tin ango argate oromo ralle duwada bun dande oromon kabaje saf malu nargane oromon ulfine saf malu nargane oromi mate abondi mate ge fotota kenya saganta kenya guya harraf kam nu marsa shantami seda fas maratti golom nerra saganta brana ga walde ibnut naga nof jira dasini wogot kul sadeti olif olti abkatu ma amanamu mafi kulkulna ojechun mamlot isabratti be kam tifi jalata ma gudda kan gonfati gobna inda associate wajra dame magala charlotte north carolina tibanachu isa gamachu guddan snif ifsa imma balat yara imma bala lata imma mati imma immigrationi akkasumas imma yakka yoqabatan yaddo tokkomale nuqunnamu dandesu lekkops bilble kenya tokko saddet gobana 5 yokan tokko saddet afur jatami lama suddomi jaa demishan ratiyo bilbiltan nu argachu dandesu odefanno leta full website kenya www.gobana-law.com ratti nukunna mudendesu gobana and associates